University ni Harambe embassy Indonesia walin tawudan kitaba Youth Empowerment for Societal Transformation jedun kope se bakka ambassadoron biyo tagaragara argaman magala adamatti ebisera kitabni kun dargaggota irratti xiyyeeffate waan barreeffameef dargaggootaaf hidhannoo guddaadha jedhani abbaan qabeenyaa fi hojii raawwachiisaa olaanaan yuuniversiitii Harambee obbo Fayyisaa Araarsaa Anwar Firrisaa sirna kana irratti hirmaate waan qindeesse qaba. Kitabni mata duree Youth Empowerment for Societal Transformation jedhu kun kitaaba walta'insa yuuniversiitii Harambee fi imbaasii Indoneeziyaan qophaa'e isa arfaffaadha. Yuuniversiitichi kitaabota jijjiirama fidanii fi guddina biyyaa tumsuu danda'an qopheessuun gaheesaa bahuuf tattaafachaa jira. Kaayyoon kitaaba kanaas dargaggoota gahoomanii fi ofitti amanamummaan ijaarsa biyyaa utubaan uumudha jedhan hoogganaa olaanaan Harambee Business Group obbo Fayyisaa Araarsaa. Dargaggoota gahoomsuu fi aangessuun nageenya waaraa uumuun cinatti egere biyyaaf har'a hojjechuudha jedhan. Kanaaf ammoo barnoota qulqullina qabu dhiheessuun murteessaa ta'uu himan. Dargaggoo irratti xiyyeeffannee maaliif kitaaba barreessine? Maaliif keessattuu dhaabbilee dargaggoo irratti hojjetan akka obbo Maatiyoos Faadhaa fi Dr. Bultoosaa fa'aa waamne? Dargaggoon irratti meera nageenyaaf teknoolojiidhaan baay'inni isaan qaban addunyaan funduraa harka dargaggoo jirti. Dargaggoo irratti biyyi hin hojjenne biyya taatee hin jiraattu. Jijjiirama hin fiddu. Addunyaa irratti dorgomaan taatu, laga hin ceetu, teknoolojiidhaan hunda hin caaltu, teknoolojii hambaa bitu malee kalaquun hin jiru. Kanaafuu dargaggeessa keenya yoo aangeessine, yoo aangootti finne, yoo inspire goone, yoo leenjifne, yoo karaa itti agarsiifne, yoo addunyaan guddoo karaa deemtu har'a qarree karaa itti agarsiifne, dargaggoonni keenya addunyaa keessatti kan gaamuman, kan caalan, kan guddatan waan ta'aniif dargaggeessa irratti hojjechuun, dargaggeessa kabajuun, jabeessuun, cimsuun, karooraan hojjechuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef hundi keenyayyuu dhimmi dargaggoo kan waajjira dargaggoo kan waajjira mootummaa qofa osoo hin ta'in dhimma lammii hundaa waan ta'eef hundi keenya dhimma dargaggoo irratti gahee keenya akka baanu adaraan isiniin jedha. Dargaggoota aangessuun ilaalcha addaa kalaqa garagaraa fi hawaasa damdaneessa uumuuf kan gargaaru yoo ta'u ogummaa garagaraa akka qabaatan gochuun jijjiirama hawaasummaa, dinagdee fi siyaasaa akka fidan taasisa. Hoogganaan biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa obbo Maatiyoos Sabbooqaa dargaggoonni addunyaa jijjiiramaa deemtu keessatti dorgomaa ta'uuf itti fayyadama yeroo beekuu qabu jedhan. Kitaabni Youth Empowerment dargaggoota hangoomsuu jedhu kun gama hundaan gama dinagdeetiin dinagdeedhaan dargaggoonni hangoomuu qabu. Dinagdeedhaan hangoomuudhaaf carraan hojii bal'inaan uumamuu qaba. Carraa hojii uumuudhaaf dargaggoonni keenya hojii tuffachuu hin qabani. Carraa jirutti fayyadamuu qabu. Aadaan hojii keenya jijjiiramuu qaba. Aadaan qusannoo keenya jijjiiramuutii qaba. Aadaan fayyadama yeroo keessattuu rakkoo guddaan keenya fayyadama yeroo wajjin wal qabatee rakkoo gurguddaa jira waan ta'eef sana fooyyessinee of jijjiiruu danda'uu qabna. Dargaggeessi biyyi kun biyya dargaggeessaati. Parsantiin 60-70 ol kan ta'u dargaggoota harka jira waan ta'eef dargaggoota keenya har'aa kana hooggantootaaf gaggeessitoota biyyaa borii waan ta'aniif qixa sirriidhaan irratti hojjennee aangoomsuu qabna. Faayidaa dargaggoonni guddina biyyaaf qaban hubachuun mootummoonni dargaggoota gahoomsuu irratti hojjechuu qabu. Addunyaa ammayyaa kana keessatti dargaggoonni ogummaa haalli yeroo barbaaduun gahoomuu qabu. Dandeettii miira isaanii to'achuus gabbisuun barbaachisaa ta'uun ibsameera. Itiyoophiyaatti ambaasaaddar Indoneeziyaa Al-Busraa Basnuur kitaabni kun hariiroon diplomaasii biyyoota lamaanii cimaa ta'uu kan mul'isu jedhan. Harambee University has become the strategic partner, I repeat, strategic partner of the Indonesian Embassy in Addis Ababa since 2021. Recently, but we have a lot of things to do and done. A number of activities such as public lecture, MOU signings and publishing books have been organized, as well as, you know, involving student and lecturer, of course, as well as university officials
between Indonesia and Ethiopia. These programs and agenda have connected the two countries better. University Harambee waliin michumma gaari kamna wantoota hedduunis waliin hojjechaa jirra. Hojiin kun ammoo biyyoota lamaan gidduutti hariiroo gaarii uumeera. Gara fuula duraattis yoo xiqqaate kitaabota lama kan qopheessinu ta'a jedhan. Kitaaba kana barreessitoonni 12 qindaa'uun kan barreessan yoo ta'u, kanneen keessaa 5 lammiilee Itoophiyaa, 7 ammoo kan Indooneeyyaati. Kitaabni kun muuxannoo akkaataa Indooneeyyaan hiyyummaa keessaa itti baate kan qabu yoo ta'u, kallattii dargaggoonni qormaata isaan muudatan itti ce'anis kan akeekudha.